obbolaan sadan obboleessa keenya tokkorraatii ulfoofne. Yeroodhaaf maqaa kiyya himachuun barbaadu kanan dhaladheetti guddadhee Jiituu Magariituu Oromiyaa keessatti yeroo ta'u barnoota kiyyas kutaa 1 hanga 10tti seeraan baradhee xumureera. Kaayyoon koo baradheen hanga yuunivarsiitiitti xumuruu ta'us haa ta'uutii garuu ganamumaan qabxiin kutaa 10 na jalaa hafee lammatallee innaaf darba yookiin immoo qorumsa kana nan darba jedheen irra deebisee qabsiiseen qoramus carraan kun naaf milkaa'uu didee maatiin koo darbanii nattaaranii waggaa tokko akkanumaan lafa teessee gubde kolleejjii otuu seenteetta ta'ee bara kana waggaa lammaffaatti darbitaa bara darbe gaa'ilaatiif jennee maallaqa waan finneef bara nuti immoo si barsiisuu hin dandeenyu kanaaf bara dhufu akkuma amalakee yookiin qabsiisi yookiin immoo si barsiifnaa obboloota kee keessaa kan si barsiisuu danda'an yoo jiraatan immoo isaaniin kadhadhu jechuun naaf deebisanii ani kaayyoon koo dippiloomatiin baradhee eebbifamuu otoo hin taane digirii qabaachuu baay'een fedha baay'een hawwan ture haa ta'uutii garuu wanti kun ganamaan asumatti na rakkise maatii kootiin kan hin jedhe obseen bara dhufu qabsiiseen ammas darbeen nan baradha malee abdiin kutuun deebii koo ture keessumaa erga gara magaalaatti dhufee dandeettiin barnoota koo baay'ee fooyya'aadha daree keessaa dur biyya yookiin immoo baadiyyaa yeroon ture 20 haga 30 haga 40tiin sadarkaadhaan kan hin ba'u magaala dhufeen qayyabachuu ergan jalqabee booddee garuu sanuu ijoollee magaalaa waliin dorgomeen sadarkaan koo baay'eetti naaf fooyya'ee 5 hanga 10 yoo natti ulfaate immoo 10 haga 15 keessa ba'uu jalqabeen ture barnoonni afaan ingiliffaatti iyyuu jijjiiramee jechuudha hammuma kanayyuu akkan cimu jalqabarra kan na taasise obboleessa koodha obboleessa kiyya na waliin baratu jechuudha yeroon kutaa 9ffaa barachuu dhufe inni kutaa 11ffaa barata maatiin koo waliigalaan ijoollee 9 dubartii 5 fi dhiira 4 qabu anii fi obboloonni koo lakkuu dubartoota 3 dhumarratti dhalannaa ana booddee dubartoota lakkuu 2tu jira garaagarummaan umrii keenyaa waggaa 1 fi baatii 3 duwwaadha sadan keenyu wal fakkaanna hojjaadhaan illee qixxeedha maatiin keenyis uffannaas ta'e wantoota garaagaraa mana keessaa yeroo nuuf godhan sadan keenyaaf wanta wal fakkaatu yeroo tokkotti nuuf taasisu nama bakka tokkotti nu argeef sadan keenyu lakkuudha lakkuu haadhoo waliin kan dhalatanii garuu obboloota koo lamaanii biraatii kan boqotte taasus hidda keenya keessaa haati koollee obboleettii ishee waliin lakkuudha haa ta'uutii garuu isheen guddattee umurii godhachuu hin dandeenye biraatii boqotte maatiin koo jechuun haatii fi abbaan koo jireenyi isaanii jireenyuma baadiyyaa ta'us haa ta'uutii garuu akka baadiyyaa sanaatti namoota yookiin immoo maatii jireenya gaarii bareedaa jiraatan jedhamanidha baadiyyaarraa darbee abbaan koo magaalatti illee mana kanan jedhamne ijaaree anis ta'e obboloonni koo dabalatee kireeffattoonni biraa mana sana keessatti dabareedhaan barachaa turre obboloonni koo dhiiraa hundi isaaniiyyuu yuunivarsiitii seenaniiru obboloonni koo durbaa ana dabalatee garuu nam tokkollee carraa yuunivarsiitiidhaaf kan dhaqqabeeru hin jiru abdii kan qabu ture anillee waggaa lammaffaa qorameen waggaa sadaffaa otoon eeggachaa jiru haatii fi abbaan koo hundaafuu ati bor maqaa na balleessuufidha jaarsa amma kabajaatiin siif dhufe kana fudhadhu kana ta'uu baannaan garuu abbaa koodha jettee gara qeekootti hin deebi'innaan jedhe nama gaaffii jaalalaatiif ani dide jaarsa gara maatii kootti ergee maatiin koo warra sana waan jaalataniif waan kabajaniif sanarrammoo jiraattota magaalaa waan ta'aniif heerumte malee jechuu dirqiidhaan na kennanii obboloonni koo dubartoota 2 na hangafan achuma magaalatti otoo baratanii kutaa
sagal keessaa heerumaniiru. Ofumaa dhamaatanaan jedhanii maatiin koo na kennanii. Fedhii kiyyaan otoo hin taane fedhii maatii koodhaan gaa'ilatti hin seene. Gaa'ilaaf fedhii dhabanii miti, fedhii godhatanillee akka inni ulfaatu isa keessa seenetu beekam. Gaa'illi koo yeruma jalqabaa irratti qorumsa keessa seenuu jalqabe. Guyyaa caagulaa abbaan manaan koo durbummaa kee eessa dhaqatte eenyuuf kennite jechuun reebicha yookiin immoo rukuttaa kana hin jedhamneen miinjolii koo biratti na tume. Akka namni narraa hin qabneef aadaa safuudha jedhanii dubartiin kabaja ishee malee heerumte akka harreetti reebamuun jechuudha. Guyyaa sanaaf qofa ta'ee otoo dhaabbatee anaaf bareedaa ture. Haa ta'uutii garuu magaala keessattis ta'e baadiyyaa keessatti dhiiran waliin socho'u maqaan kiyyas itti waamamu abalatu ishee balleesse kan naan jedhu wanta hin jirreef akka ani durba ta'etti durbummaa qabutti fudhatee ture. Ani garuu qabas hin qabus jedheen isatti hin dubbanne. Jalqabumaa fayyaaf nagaa malee dubbii jaalalaaf ta'u waliif qoonnee hin beeknu. Akkam durbummaa kee balleessita kan jedhuun bakka hedduu qaamni kiyya miidhame. Hundaafuu kanaan booddee jaartii isaa ta'eera mitire gadi jedhee tumamaa waliin jiraachuun jalqabe. Jalqaba irratti qorumsa kutaa 10illee ni fudhatta naan jedhee ture. Erga kana dhabee garuu dhimmattin si barsiisuu fi hin qabu jechuun na didee. Gaa'ila yoo ta'eefoo otoon reebamuu halkaniif guyyaa afaan koo cufadheen of keessatti otoon iyyuu otoon gadooduu otoon dhiitamuu otoon darbatamuu jiraachuun jalqabe. Isa qofaa miti, obboloonni isaa maatiin isaa anaaf gaarii miti. Yoo xiqqaate heerumiin nama 7 ol bilcheesseen hin nyaachisaa. Obbolaan isaa manuma koo galanii jechuun nan danda'a. Isaan biratti nan kabaju, hin arrabsa, hin kabala. Isaanillee wanta abbaan manaan koo na godhu deebisanii narratti gochuu barbaadu. Kanaan gaa'illi koo jalqabe. Haati koo yeroo garaa garaatti dhuftee akka gaa'illi kun jalqabumaa naaf hin taane itti mus abbaan keellee jalqaba yeroo na fuudhe akkanuma na dhiitaa na daddarbachaa ture. Booddee irratti waliigalaa dhufnee amaluma gaa'ilaatii obsii danda'ii. Obboleettii kee yeroo darbe abbaan manaan ishee akka godhe ija keetiin argiteetta mitiyye harki dhiiraa ulfaataadha. Wanta inni sitti dubbate ishee tole jedhaniiti dhiira waliin jiraatu jechuun godaannisa fuula koorraatii argamu mijachuu jireenyaa narraatii dubbifamu argitee haati koo gorsa kana naaf qooddee deebite. Dhuguma gaa'ila yookiin immoo jireenyatu akkana natti fakkaatee abbaa manaa koo waliin waggaa tokko hin jiraadhee. Waggaa tokko erga jiraadhee booda dahuu jala waan hin gaheef ulfaa'een jechuudha. Haga baatii 8tti isa waliin tureen baatii 9ffaa haadha koo biratti dahuuf baadiyyaa nan deeme. Akka jireenyi naaf hin taane isa waliin jiraachuu akkaan hin feene haadha kootti yeroo hundaa itti himadhan ture. Abbaa kootti illee akkanumadha. Haa ta'uutii garuu baay'achuu dubartootaa baay'achuu maatii irraatii kan ka'e edaa maatii makeenyaafuu umriin keenya yeroo ga'u irraa deemuun gammachuu isaaniif kenna fakkaata. Lakkii abbaa manaa kee malee naan jedhanii nagaadhaan rabbina hiikee mucaa dubaraa tokko argadheen gara abbaa manaa kootti deebi'ee. Dahee baatii 3 haadha koo bira tureen deebi'een guyyaa tokko na dhukkubee nyaatumallee hojjechuun natti ulfaatee mucaa qabadheen ciisaa tureera. Abbaan manaan koo bakka hojiitii laaqanaaf mana dhufee erga deessee dhuftee erga mana haadha kee geessee maal akkasi gorsan hin beeku nyaatas hojjechuu diddeetta jechuun bakka hin ciisutti booksiidhaan ilkaan koo keessa rukutee ilkaan 4 irra keessaa 3 jalaa tokko takkumatti lafana jalaa naqee bakki irra hin ciisu dhiiga duwwaa ta'ee yeroo naaf gamu uffata afaan kootti godheen daa'ima siree irratti dhiiseen gara mana yaalaa dhaqee. Mana yaalaa dhaqeen eenyutu akkana si godhe yeroo naan jedhan abbaa manaa koo yeroon jedhu hakiimni na yaalchisaa jiru aaruun hoogganaa isaatti bilbilee poolisiidhaan abbaan manaan koo battala akka inni qabamu taasisanii. Haati isaa dhuftee mucaa kiyya fuutee haati koo immoo dhageessee dhufuun haadha isaarraa mucaa kiyya fudhattee eega kanaatii gara gaa'ela kootti hin deebinee. Haati koo abbaan koo jaarsoliin walitti sin araarsinaa isaaf dubbiin kun hidhaa taanaan waggaa baay'ee hidhamaa abbaa manaa keedhaa dhiisinaan jedhanii. Anis hidhamuu isaa hin fedhu garuu gaa'ela kiyyatti morma kiyyatu cita yoo ta'e malee ilkaan 4 ofirraa dhabeen ittiin deebi'uun jedheeni. Yeroo kanatti abbaan manaan koo hanga fedhe haa fudhatu Finfinnee geesseen ilkaan kee siif sirreessisaa
jedhee waadaa naaf galee anis naaf sirreessi taanaan ammuma naaf sirreessi gara mana keetti galeen si waliin hin jiraadhu jedheeni Finfinnee na fudhatee mana ilkaanii deemnee akka haaraatti ilkaan 4 naaf dhaabsifame kan duraa caalaas ilkaan koo bareedee kanaan egaa hunduma xumurree gara biyyaatti deebinee gallee daa'imni koo baadiyyaadha biyya akkuma galleen deemeen daa'ima fidadheen si waliin jiraadha jedheen haadha kiyya biratti hafee haati koo obbolaan koo abbaan koo araaramtani miti maallaqa hanga kana sitti baasee si yaalchise miti maaltu hafee maaliif ittiin deebi'u jettaa yeroo naan jedhan kan itti aanu lubbuu koo dhabuudha isin immoo rakkina koo na dhaga'uun barbaaddanii yoo mana keessan jiraachuun kiyya isin jibbisiiseera ta'e bakkan deemu hin dhabu jedheen mucaa koo mararfadhu dhiiseen gara Finfinneen dhufe Finfinnee kan hin dhufe obboleessa koo biraa obboleessi kiyya kun mooraa yuunivarsiitii seenee dorgomee mootummaanis goyyomsee makalaakaa injinaringii kan jedhamu erga seensisee booda baatii 5 loltuu leenji'ee gara barnootaatti deebi'uu kan qabu achumaan waggaa 2 tajaajiltaniiti gara barnootaatti deebitu yeroo jedhamu isaan keessaa badee Finfinneerraa immoo waardiyyummaa argatee nama hojii jalqabedha maatii koo waliinis walitti bu'eera nagaas waliin gaafatu maaliif walitti bu'ee naan jechuun keessan hin oolu obboleessi kiyya kuni jireenya koo fi jireenya obboloota koo lakkuu lamaanii nama balleessedha rakkina taanaan obboloonni koo fuula na dhawwannaan maatiin koo natti gungumnaaniin filannoo dhabeenidhaan isa bira dhufe baadiyyaadhaa kutaa 8ffaa xumureen gara kutaa 9ffaatti yeroon dhufu isaa fi obboleessa koo kan biraa waliin mana tokko keessaa jiraachuu eegallee kan na qayyabachiisu isa kanadha na qayyabachiisuu qofa miti yeroo na dubbisiisu qaama kiyyallee hin na tuttuqaa obboleessa koo waan na ta'eef shakkii wanta biraa homaa tokkollee isarraan qabun ture yeroonni qaama kiyya tuttuqullee haasoof wanta na tuttuqaa jiru natti fakkaata ture booddee irratti garuu otuma haasofnu haalli mijatee fi otuun wanta ta'aa jiru dhugaa jedhee sammuun koon fudhatiin kabaja koon dhabe sanaan booddee wanta naaf hin galle na qayyabachiisuunsaa ija obboleessa keenyaa laallannee waliin ciisuutiin ta'e yoo na qayyabachiisa ta'e dirqama guyyaa yookiin halkan haala obboleessi keenya hin beekneen waliin ciisuu qabna baruma kana nan ulfaa'ee obboleessa koof jechuudha akkuma ulfaa'etti qaamni koo mallattoo tokko natti argisiisnaan ofirratti bareen dafeen hormaata barbaadu eegaleen kan hin jiru magaalaadhaatii iccitiidhaan ofirraatiin baasise sanaan booddee isa waliin walitti bu'aa yeroo natti ulfaatu qofa wanti hin qayyabadhu jechuudha isa gaafadheen wanta inni na gaafatu guuteen kutaa 9ffaas 10ffaas xumuree kana qofaa miti ana qofaa miti obboloonni koo lakkuun waggaa tokko booddeedha yeroo nani kutaa 10ffaa baradhu gara magaalaa dhufanii kutaa 9 barachuu kan jalqabanii haa ta'uutii garuu bifa qayyabannaatiin isaanitti illee siqee kabaja isaanii balleessee sanarrallee darbee akka ulfaa'an mataa isaatiin yeroo shakkutti deemii akka ofi keetiif goosiste isaaniifis goosisi jechuun natti mee mana yaalaa geesseen obboloota koo lamaan irraatii ulfa kansaa reefu garaatti hafe nan baasise iccitii kana kan beeku hanga yeroo murtaa'etti ana obboloota koo fi isa qofaa ture booddee irratti garuu akka sadan keenyiyyuu ulfa ofirraa baasisneerru hojjettoonni mana yaalaa namoota fara keenyaatti manii obboloonni koo lakkuu lamaan baruma sana maqaan keenyi baduu fide jechuun jaalallee yeroo sana qabatanitti yookiin nu fuudhi yookiin dhiira biraatti heerumuu fide jechuun gaa'ela dhaabbatanii dubbiin immoo dhokattee achumaatiin naftu mitiire obboleessi keenyi kuni akkuma yuunivarsiitii seeneen akka inni nu waliin ciisaa ture kireeffattoota mooraa keenya keessaa akka isaanitti baraniiran hin beeku dubbiin maatii koo haadhaaf abbaa koo dhaqqabee sana qofaa utuu hin taane ulfoofne sadan keenyiyyuu akka ofirraa baasisneerru yeroo dhagahanitti abbaan koo anaa fi obboloota koo sadan mana tokko nutti cufee halangaa farda isaa ittiin reebu qopheeffachuun wanti kun dhugaama sobaa jechuun warra heerumanis anaanis gaafate anis wantan godhu yeroon dhabu dhugaadhaa jedheen deebiseefi yeroo kanatti abbaan koo diqaalaan of bartee ijoollee koo na jalaa nyaatte kanan harkaan fuudhee guddise dhumarratti kana na goote jechuun gadi taa'ee boo'ee haati kiyyas baay'ee gaddite ani obboleessa kiyyaatiin kan hin beeku akka haati koo deesseetti obboloonni koo dubartoota lamaan illee jechuudha nam tokkoyyuu mana keenya keessa akka inni adda ta'etti namni isa fudhatu hin jiru hanga nuti hin beeknetti jechuudha haa ta'uutii garuu inni haatii fi abbaan koo akka sandeenyi ijoollummaa isaatii kaasee ni beeka ture akkuma maatiin koo iccitiidhaan qabanii fi innis iccitiidhaan qabateeti nu waliin jiraata obboloonni koo hangafoonni koo hundi isaanii ni beeku haa ta'uutii garuu nutti sinaasa'anii wanti nuuf bitamu
isaaf bitamee wanti nuuf godhamu isaatiif godhameeti nu waliin guddatee sanarratti barnootatti baay'ee cimaa waan na tureef haati koos abbaan koos baay'ee jaallatu. Reefu dhalatee baatii lama akkuma fixetti haati isaa gattee magaalatti galteetti. Abbaan isaa haadhaaf abbaa waan hin qabneef maalin godha jedhee ollaatti yeroo boo'u haadhaaf abbaa kootu fide ijoollee keenya waliin guddisna jechuun harkaa fuudhaniiru. Obboleessa koo haatiif abbaan koo dahanii otoo hin taane mucaa guddifachaadha. Mucaa haatiif abbaan koo maqaatti baasanii guddifatanitu mana keenya jiraatee orma ta'uusaa yeroo of baretti anaa fi obboloota koo sadan kabaja keenya balleesse darbee immoo nus ulfeesse. Yeroo kanarraatii kaasee maatii koo irraa ceeraa. Maatii koo keessaas namni isa dubbisu hin jiru. Obboloonni koo immoo otoos arganii yookiin immoo bakka inni jirullee otoo dhagahanii lubbuu isaallee balleessuu ni danda'u. Kanaan garuu ani filannoo waan hin qabneef namuman bira deemullee waan hin jirreef diiguu gaa'ela kiyyaa irratti obboloonni koo waan hin feeneef isa biran dhaqee nama maatiin kiyya jibbani bira jechuudha. Al takka takka filannoo dhabuun kan filannoo keessa hin galle akka filannullee nu taasisaa. Isa biran dhaqee galata isaadhaatii yeroon bira deemu kan inni jiraachaa jirullee jaalallee isaa tokko waliin ture. Achumaa akkuma isaa waardiyyaa kan hojjettu walumaan kan qacaramte waliin rakkinni gatii mana kiraa jaalallee walitti taasisee waliin jiraachuu jalqabaniiru. Akkuma bira dhaqeen hojii naaf barbaadeetii nan hojjedha sirras baay'ee turuun barbaaduun jedheeni. Kanaan hojii barbaadee hoteela keessaa nagalchee qulqulleessuutiin hojjechuun eegalee kanan bulus achuma hoteela keessaa baay'ee sin hojjennee Finfinnee keessaa baay'ee sin jiraannee rabbiin maal akkan balleessiru hin beeku. Baatii lama akkuman xumureen sarariitii manarra deemtutu sirratti fincaa'inaan jedhanii maddiidhaan qaamni koo guutuu cittoo yookiin immoo madaa duwwaanatti ta'ee hojjechuu miti nama keessa deemuun iyyuu qaamni koo foolii waanta godhateef deemuun hanganatti ulfaatutti jechuudha. Warri abbaa hojii dafanii na ari'anii nama kan hin qabu obboleessuma kiyya kanadha mitiire. Isa biran dhaqee guyyaa lama akkuma buleen haati manaansaa mucaa kana narraa baasi yookiin sirraan baa jetteeni. Yeroo kana inni akkam obboleettii kootiin akkas jettaa yoo barbaadde bahuu dandeessa jedhee kan inni itti dubbate otuunanii bira jiruudha. Guyyaa guyyaan madaan koo itti caalaa dhufe ciisuu hin danda'u galagaluu hin danda'u gara namaatti deemuu hin danda'u baay'ee rakkadhe. Yeroo kana keessatti namni kun madaa koo galgala bishaan bulluqsee ashawootti godhee naa dhiqaa haga humna isaa qoricha argate kan aadaas kan ammayyaas naaf barbaadaa baatii 3 na dhukkubsachiise. Haftee waan baay'iseef dhumarratti sababa kootti hojii isaarraallee ari'amee barnoota isaa digirii kolleejjirraa barachaa waan na jiruuf naannoo sana gadhiisuun barbaanne. Kanaan hojii humnaa hojjechaa galgalammoo barachaa anis isa biratti fayyaa dhufeen dhumarratti guutummaa guutuutti narraa badee bobaa kiyyaa gad karaa lamaaniyyuu hanga walakkaa miila kiyyaatti adii yookiin immoo godaannisa cittoo ta'ee hafee naa gogee guutummaa guutuutti nan fayyee. Kanaan booddee hojiittiin deebi'aa yeroon jedhuuni lakkii kanan hojjedhee fidu lamaan keenyaaf iyyuu hin irranne hamma magaalaa Finfinnee kana keessa jirtutti asuma na bira jiraadhu jedhee na didee. Gochaan keenyi duraa dogongora akka ta'e nan beekaa. Haa ta'uutii garuu asitti namni ani qabu isa qofaa waan ta'eef hariiroo ammas baatii aga kanaa booddee hojii isaarraa erga adda ba'ee haati manaansaa anaaf jettee erga sadhiistee waliin jireenyan jalqabee. Haa ta'uutii garuu baay'ee keessi koo of sodaata. Anaaf wanta naan ta'an hin qabu. Kanaan barnoota isaa baratee eebbifamee baatii lamallee otoo lafan taa'iin baankii keessa hojii argatee. Si'a kanammoo baatii 4 hojjetee liqii maallaqa argatee anaan gara biyya hambaatti na ergee. Waliin jiraachuuf dhiisuun keenyi gaaffii kan nutti ta'edha. Wal dhiisna jechuuf baay'ee walii gallaa. Akka abbaa manaa koo nan reebu nan rukutu harka isaanirratti hin kaasu. Waliin jiraachuuf immoo isa waliin gaa'ela dhaabbachuun koo maatii kootiin beekamee jennaan ammayyuu nan dubbisan bara baraaf akka isaan narraa citan kan taasisudha. Dhiisuuf immoo haadha manaa godhatee baatii muraasa waliin jiraate waliin illee hanga koo waliin galuu walitti bu'uu obsa waliin qabanii kana jaallataa. Anattis isattis jireenyi karaa lachuu bitaa nutti galeera. Ani tarii yoon gaa'elan dhaabbadhe isa waliin jiraachuu nan barbaada. Yoo immoo isa waliin hin dhaabbadhu ta'e jaalalas gaa'elas dhiira kam waliin iyyuu dhaabbachuu itti fufuun barbaadu. Takkaa fedhii koo malee seeneen argeera. Harki dhiiraa akkana taanaan nagahaa. Innillee akkanuma bitaatti galee waa'een koo hangan biyya hambaatii deebi'utti na eegaa jira. Har'a ergan biyya hambaa dhufee waggaa 4 xumureera. Obboloonni koo bakka hin jiru dhiyoo kana dhagahanii maatiin koollee jechuudha. Nagaa mana gaafatanii malee har'allee
gaa'ela kiyya dhiisuu kootti garaadhaa natti qabamaniiru. Ergan biyyaa bahee mucaa koollee gaafadheen hin beeku. Sababiin isaa immoo jireenyatu kan akka yaadu kan akka godhu natti murteesse. Meesin obboloonni koo seenaa kiyya dhaggeeffattan yaada keessan naaf qodaa. Otoo sin ta'e maal gootu? Jireenyi koo jireenya keessan otoo ta'eera ta'e dogongora ganama jalqabdanitti itti fuftanii maatii keessanii bara baraan adda ciftanii hattumoo gaa'ela takkaa dhaabbadheera. Gaa'elli takkaa dhaabbadhu kun immoo naaf hin taane kanumaan nagaa jettanii jireenya dhaabduu. Yaada keessan naaf qodaa. Ana obboleettii keessan biyya hambaarraatii ulfaadhaa nagaatti galatoomaa. Yooyyaa shamaa akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii keenya. Nagaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif haa ta'u jecha guyyaarraallee seenaa obboleettiin keenya tokko nuuf qooddee isiniif dubbiseen hin kaa'a. Akkasin irraa barattaniif hubannoo cimaatee tokko irraa argattan homaa shakkii tokkollee hin qabu. Obboleettii keenya seenaa kee kana nuuf qooduu keetiif guddaa galatoomisiin jecha kabajamtootaaf hordoftoonni qophii keenya seenaa ishee dhaggeeffattanillee yaada keessan komentii jalatti qoodaa fi jecha qophiin sa'aatii kanaaf guyyaarraaf isiniif qabadheen dhiyaadhe kanuma fakkaatti. Qopheessuuf qindeessuun isin waliin kanan ture ani gammachiista shoomeedha. Seenaa barsiisoo bashannansiisoo gara biraatiin haga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii.